walii keenya walubee fagaannee galman geenye xinnaannee suuqateenye maal walii faasaaqnu kara lammii koo wal marara fagaannee galman geenye xinnaannee suuqateenye maal walii faasaaqnu kara lammii koo wal marara. Egaa dhaggeeffattoota keenya kun Haacaaluu miti dhugumatti ammas yaaduma sadhiisammaa namoonni duraan jedhan san keessan ture haa ta'u sagaleen kun akkamitti dhufe minatti? Sagaleen kun ani waan beeku itti uumamumaan jira. Haacaalus moo baay'ee dinqisiifadha waan kanaaf ta'es beeku garuu uumamumaan jira garuu sagaleen koo durumaa eegaleen ni sirban ture. Eessatti jalqabde? Sirbicha? Sirbumachuun sagaleen kee kun sirbaaf akka ta'u akkamitti agarta eessatti jalqabde waltajjii adda addaa ta'eessa jechuudha. Ani sagaleen kun sirbaaf akka ta'u dhaladheen of barraan ofumaan argee namni hunduu bakka dhawoonni naannotollee bakka akkas sirbuu danda'u na gorsan yeroo daa'ummaa koorraa eegalee bakka ani of baree ofumarratti argee jechuu hin danda'a bakka baay'een jaalladha garuu daa'ummaa koorraa jedhu namarraa illee argee osoo hin taane gaafuma of baree toona muuziqaa dhaga'uu keessi koo bakka miira kootti baay'ee dhaga'ama durumarraa eegalee. Sirbaa yeroo of beektee akka sirbaatti sirbeettee sirbite yaadattaam? Sirba fakkeenyaaf yeroo sana anillee beektaa yeroon ka of barutti ani sirba yeroon of bareetu dhaggeeffachuu eegale naannoo sirba Taaddalaa Gammachuuf bara baasaa sanii beektaa? Kan maal jedhu? Yeroo sana yeroo of bareetu sirba dhaggeeffachuu eegalu sanitti Taaddalaa bara 97 ani naannoo sana naannoo umrii 10 natti fakkaate sirboota Taaddalaa keessaa jaalalleetiyaa Takkittiitiya jaalalleetiya anqabameera kootu sitonarra wayyaa asii achiin deemee barbaadee si dhabee asii achiin deemee barbaadee si dhabee nafse as kootu gama kiyyaa yaaddo ndahu maan marka jedhu. Jechaan ibsamuu danda'u jechuun sagaleen kee hedduu miidhaga dhugumatti immoo kan weedduudhaaf ta'u sambooda akkam ture? Sambooda beektaa naannoo ani ni yaadadha naannoo yeroo umrii 15 sirban hojjedhetu jira walaloo feedaloo matumaa kiyya dalagee kan hojjedhe jira beektaa. Eessatti hojjette? Biyyumatti jechuun akkasumatti otumaan bakka baadiyyaatti guddadhe beektaa. Otuma baadiyyaa yeroo sirba kana fedhii waan qabuuf bakka ni hojjedhame maaf hin hojjenne yaalee naannoo umrii 15 still nan beeka yeroo sana. Yaadatamee walaloo masaallee? Ni yaadadha walaloos ni yaadadha. Waan itti hirkadhoon dhabee dagaleen tantoona jalaa jigde waan ansitti mun qabu ergatuu musteena jalaa diddee ayyaadan lubbuu siif dhabaa hin garre duuba ko kee garaan iccitii qabaa hin taane akka ko ayyaadan lubbuu siif dhabaa hin garre duuba ko kee garaan iccitii qabaa hin taane akka ko siiti jaaretoo diiga jaalala awwaansiin jedhuun qabu kanaan ilaa wal bira dabarteeti haftee hireen walitti hadhooftee firiin dhumni ishiin tolle. Erga gaafa jalqabaa waliin dhufne hangaaf tokko garaa koo sin dhuunfanne akka garaa kiyyaa ta'uu dhiisuun kan kee yaadanna mul'ate iccitii kee arge maal siin jedhaa kee garaani kan durii sana yoo yaadattu booressitee hirphuu haqaa daandii sobaatii kan deemtu. Humnaan qabeetoo sin deebisu tiyya dubbiin jibbataate naafis rabbuuma beeka boolla qottee na awwaalte kan si waliin deemee kufee tafa fuulla'ee karaachiin fagaatu ammuma madiigdee ijaarta jaalalti ta'ee tabban baatu. Beekaadhuma nama calsin jedhe jechuun ana keesseen dhaggeeffattoota isaa akkas ta'uu danda'a hedduu nama dinqa kaasetaan hin baane kun yookiin baaqeedhaan illee. Hin baane. Maaliif? Hin baane jechuun jedhe sana beektaa baay'ee akkasumas humna sitti hin qabu. Nin dalaguudhaaf fedhiin qaba garuu humna barbaachisa beektaa dalaguudhaaf.
bakka haalli baay'ee nama jechuudha dheeraa deemaa akkasumatti dhiise malee ammallee haamilee cimaan na keessa jira haamilee cimaan kana hojjechuudha baay'ee haamilee qaba ammallee kanaafuu immoo yeroo humna argadhee totti deemetti hojjechuu hin danda'ee yaada. Mee ogummaa kana keessaa baanuti barumsaan gam deemteetti? Barumsa amma level 4 qaba level 4 diploma accounting. Maaliin? Accounting. Anna ittiin hojjechaa jirta? Ittiin hojjechaa jiru garuu. Amma ogummaa maalii keessa jirta? Amma ani ogummaa poolisii Oromiyaati. Ogummaa poolisummaatiin hojjechaa jira sa'a kanatti. Ilmoome erga poolisii kaasne keessumattuu waggaa lamaan waggaa sadan kana keessatti poolisiin uummata wajjin akka ta'ee fi duraan ilaalchi uummanumti keenya poolisii wajjin qabuu fi kan amma adda adda. Akka nama si argutti immoo dargaggoodha isaati. Meeshaa kana natti hime. Wanti kun isin keessattis maaluma? Atis poolisiidha waan taateef si keessattis maalumame? Poolisiidha beektaa poolisii fi uummanni kana dura beektaa haga samara bakka walitti dhufeenya hin qabanii. Walitti dhufeenyi uummataa fi poolisii gidduu jiru baay'ee laafaa ture. Ilaalchi jirullee baay'ee bakka dhiphaa xiqqaa ture beektaa. Ani garuu karaa poolisii kanas akka nuuf haaluma tokko fi bakka haaluma tokko fi bakka rakkina waan garaagaraa irraan itti seene. Sana booda garuu ergan seene garuu inni ture jeen seenne. Erga seene mana leenjii eega seene booda bakka haalli jiru hundumtuu natti toluu dhiisee deemuuf ka'ee. Ergan dhufeellee bakka haalli tokko garuu gwallaalumoo akka kinu dura bakka halaala ilaalamee jibbamu sanis miti keessattuu seektara waan biraatillee beeku poolisii Oromiyaa akka ilaaletti baay'ee bakka uummatatti dhiyaachuu uummata ofiitiif na'uu barbaadu ilaalcha uummata miidhuu wanti of keessaa qaban tokko hin jiru beektaa gwallaalu ijoollee baay'eedhaallee wal gorsina. Namallee bakka akkasumatti bakka miidhuutti hin qabnes waan baay'eedhaanis ijoollee baay'eedhaan wal gorsaa ture jennee otuma deemnu immoo kun amma uummataan bakka baay'ee wal jaalannaa. Miira maalitti dhaga'ame fakkeenyaaf amma akka mataa kootiitti jechuudha. Poolisoota akka keessanii dargaggoota isaa ta'an maalii isaa ta'anii bilisaan deemu jechuun koo sodaa tokko malee deemu hawaasa keessas haa ta'u. Keessumattuu yeroo rakkoon tokko dhufus gaafa dargaggoota waa akkasiin godhina yookiin akkas godhaa gaafa jedhanillee namni isaa nagaa hogguu sana miira gammachuu wayii kan ibsamuu hin dandeenye na keessa jira. Siifoo maaltu si dhaga'amame? Ani guyyaa dubbanne isan hawweetu naaf raawwatame jechuu hin danda'ama. Isan hawween argina. Sababni isaas ani poolisii Oromiyaa poolisii ta'ee uummata irraa adda ta'ee raawwadheetu jiraachuu osoo hin taane uummataan tokko ta'ee uummata koon waan gargaaramuu qabu gargaaruutu silanatti tola ture. Garuu isuma hawween argadhe. Uummanni amma baay'ee nutti amanaa jira uummata wajjin. Nullee uummatatti amanaa waliin shakkinu uummata wajjin. Kanaafuu waan hin hawween argadhe jechuu hin danda'ama. Amma kun naaf gammachuu guddaadha baay'ee gammachuu guddaa. Duraaillee bakka haalonni jiru tokko bakka garaaltu bakka hojii kan akka hojjettu sin godhu dhiise deeme godha. Amma garuu poolisii Oromiyaa jechuun tajaajila uummataa ta'e isa dhugaa ta'e argameera. Kanummoo anaaf baay'ee gammachuu guddaa naaf ta'e jechuun ani seenee argee bakka haalli jiru hundumtuu ammaarra mirkanaa'ee ifatti bee malee haalli jiru poolisii Oromiyaa keessas bee alatti hin baane malee haalli jiru duraan dhoksaatti kan nu beeku kan ani beeku kan ragaa ba'uuf jechuudha poolisii Oromiyaatiif baay'ee jiru bakka ijoolleen baay'ee quuqama hedduu qabu bakka uummataaf. Wantoota hojjetamaa jiru hundumaa quuqama baay'ee qabu poolisoonni Oromiyaa garuu ifatti ba'umsaa kun immoo baay'ee na gammachiise. Egaa kabajamtoota caqastoota keenya qophiin weellisaa fi poolisii Kaasaawwan Nagaasaa waliin goone kanaan hin xumuramne torban dhufu kutaa lammaffaasaa isiniif dhiyeessina. Isin jalqabarraa kaastanii hanga ammaatti waan wajjin turtaniif hedduu galatooma.